Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jaalawwan imaanaa. Barsiisaa yuunivarsiitii tokko ture. Daree barattoonni itti baratan ol seenee, haa kutaa barattootaa ol seenee, maal jeen barattootaan? Arra herrega, gaafii herregaa ta isin deebisuu hin dandeenye, ta hojjechuu hin dandeenyeen isinii barreessa. Namni gaafii san deebisee sadarkaa guddaan isaa kanna, qabxii bareedduun isaa kanna jeen. Ammoo laakiin hojjechuu hin dandeeysan jeen hoggu dura. Yeroo kana, yeroo inni gabatee yookaan blackboardii irratti hogguu barreesse booda, barattoonni kaan numa ka'a dadhabe. Kunis jibbaata godha, deebisaa kannuu dadhabe. Kunis jibbaata godha, wanni siqaa takka hin jirtu. Durarraa kaasee ilaa boodaa barattoonni waa takka dalaguu dadhaban. Yeroo kana barataan tokko isaan jidduudhaan rafu jira. Kursii gubbaa harka isaa akkana godhee rafu jira barataan. Kana yeroon dhumtee barattoonni hundi eega bahan booda, barataan lafaa ka'e, hirriibarraa ka'e, rafu jiru san. Hogguu ka'ee ilaalu gaafii barreeffamte arge. Hogguma sun xalayaa gubba barreeffatee, deebisaas deebisee, guyya lammadaa barsiisaadhaaf kan. Kana barsiisaan ajaa'ibe. Hay, barataan kun rafu jira, kalee hogguunan gaafii barattootaaf barreessu akkamitti dalaguu dandeenye? Hicitiin maali ni beektanii? Yeroo dura, guyyaa duraa barsiisaan hojjechuun dandeeysan jecha ja'uun san hin dhageenye, rafuu ture. Saniifuu jiruu tee keessatti ati dadhabaadha. Hojjechuu hin dandeessu. Milkaa'uu hin dandeessu. Abadan if dura deemuu hin dandeessu waan nama siin jedhuuf gurra kee hin kennin. Meeqaan tame ilmi namaa hawaasa keessatti faajjii wallaalummaa hawaasni godhee Rabbiin irraa jijjiiree, faajjii beekumsaa kan Rabbiin isa godhee duree namaa ta'ee kan namaan deemu. Meeqaan tame hawaasni faajjii hiyyummaadhaa isa godhee takka, faajjii jechuun loogoo jechuu, hawanni takka ittiin beekamu. Faajjii hiyyummaadhaa hawaasni isa godhee Rabbiin irraa jijjiiree faajjii durummaatti Rabbiin jijjiiree fi dureessa tahee ka hawaasaaf tola oolu jiru meeqaan tamtu jira jechuudha. Saniifuu ni dandeessaa, if harkadhu, hojjedhu, Rabbii keetirratti hirkadhu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.